Shama akkam bultan daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo guyyaan har'aa kun hagayyi 8 barri 2012 guyyaan kun sanbata xiqqaa Saturday yookaan ammoo Saturday roolee oduu guyyaa kana ka qopheeffannee isin dhiyeessutti deemna. Oduun duratti wata lama jechuun kan barbaadatu jira. Duula Tiwiiterii itti jabaadha. Duula san cimsa haashtaagota kanaan dura isinitti maabaame itti fayyadamuu hin dagatina. Duula Tiwiiteriitu aanee ka jiru ammoo GoFundMeetu banamee jira. GoFundMe lamattu jira. Tokkini abukaatota Jawaar Mohammadii fa'a baasii warraatii fi maallaqatti walii qabamaa jira. Warri Jawaar Mohammadii fa'a ittisa hojjechaa jira jechuun tuuta ittisa Jawaar Mohammadii ka seeraa hidhamtoota warra wajjin hidhaman ka biraa gaazexeessota OMN fi warra 36 qabaman san gargaaruu fi GoFundMeen banamee jira. GoFundMeen kun tuutni kun biyya keessatti waan ittiin hojjetu akkasumas biyya alas waan godhamuu qabu ka seeraa hojjechuu fi ka gargaaru waan taateef GoFundMeen gargaarsa kana banamee jira. Gargaarsi kun akka gaariitti deemaa jira. Ammoo namu waan qabu irra buusee jennaan kan caalaa kennu kan caalaa gumaachuu waan dandeenyu tuuta abukaatoo Jawaar Mohammadii san gargaaruu fi GoFundMee dhaabbate kana akka isin gargaartan irra deebina si yaadachiisuu barbaadna. Wanti kun akka malee barbaachisaa waan ta'eef gargaarsi xiqqaa hin qabu waan qabdanii kenna. Tuuta ogeeyyii seeraa ka Jawaar Mohammad, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Shamsaddiin Xahaa fi warri hidhaman biraatii fi gaazexeessota OMN kan akka Mallasaa Dirribsaa, akka Muhammad Siraaj warri birallee gargaaru gaazexeessaa keenya Yaasin Jumaa fa'a warra akkasii kan hundaayyuu warri siyaasaan qabamee hidhamee akka Baqqalaa Garbaa fa'a hundaayyuu ka gargaaru waan taateef waan qabdaniin maallaqa buusa maallaqaan gargaara isiniin jechuu barbaanna. Hagamma gargaarsi kun akka gaariitti deemutu jira. Garuu karoora doolarii 100,000 ka walittu qabuuf yaalamirra walakkaa walittu qabamee jira. Jawaar Mohammadii sagalee ta'uu barbaanna jettee namni hedduun firii Jawaar Mohammad, firii Baqqalaa Garbaa, firii Hamzaa Booranaa, firii Shamsaddiin Xahaa, firii all political prisoners jechaa jirtanii qabatamaan ammoo maallaqa warri kan akka isaan hidhaa keessa ba'an hojjechaa jiru. Maallaqa warra gargaaru maallaqa akkasii buusaa eegee qabatamaan akka isin gargaartan akka isan buusii gootan akka isan dhaabbattan asumaan yaamicha isin dhiyeessuu barbaanna. Yaamicha isin dhiyeessuu barbaannu kana gargaarsi kan waan godhuu qabdan akka nu gootani gargaarsi kana akka jechuun waan dandeettaniin kireedit kaardii gosa hundaayyuu fudhata. GoFundMe waan ta'eef gaazexeessota OMN kan akka Guyyoo Waariyoo, kan akka Mallasaa Dirribsaatii fi warri birallee kan hidhame gaazexeessa biyya keenya Yaasin Jumaa, Jawaar Mohammad, Baqqalaa Garbaa, Shamsaddiin Xahaa, Hamzaa Booranaa, lammii Ameerikaa kan akka Mishaa Cirriifaa warri hidhamanii mana hidhaa jiranii warri hedduudha. Cufa isaanii maqaa dha'uu hin dandeenye. Warra eegdota Jawaar Mohammad isaanii hundaayyuu fandiin kun yookaan maallaqni kun waan gargaaraa tahee fi maallaqa kana adaraa keessan gargaara maallaqa kana nu buusa jechuun bakka GoFundMe san amma deebisee hadha share godha Facebookii gubbaatti GoFundMe kana jechuun gargaaruun akka malee barbaachisaadha. Maal jennaan warra kana sagalee akka ittiin taanu warri kana akka jechuun shira mootummaa wayyaanii jira. Mootummaa Biltsiginnaa yookaan Nafxiginnaa ka jiru ka Abiy Ahmed kana dirree siyaasaa inni itti fayyadamu diraama mana murtii sanillee seerumarra sun itti fayyadamne dura dhaabbachuu fi waan yaadaa jiraniif warri kunin seeraa kanattu fayyadaman dura dhaabbachuu fi baasittuu nan barbaachisa waan adda addaattu nan barbaachisa. Warri waan kan hojjetu isaan tuuta abukaatota akka malee jiran biitu sun qabdu jedhaman keessa nama hedduudha. Ifaajee guddaa godhaa jiranii kanaafuu waan qabdaniin bir dhaabbadda waan qabdaniin gargaara waan qabdaniin tumsaa isiniin jechuu barbaanna. Isin waan gootan kana jechuun qabsoo Oromoo gargaaruudha, qabsoo Oromoo tumsuudha. Jawaar Mohammadiif, Baqqalaa Garbaatiif, Hamzaa Booranaatiif sagalee ta'uu waan akka malee barbaachisaa waan ta'eef
waan kana hojjechuu gubbaattu haa jabaannu waan kana hojjechuu gubbaatti haamilee takkaani haa hojjannuutu jechuu barbaada. Karaa kanaanii wanni godhamaa jiru kun akka malee cimeetti fufuu qaba. GoFundMe suni gargaara isiniin jechuu barbaada. GoFundMe saniin. GoFundMe sunini akka gaariittuu gargaaramuu qaba. GoFundMe biraattuu jira waggaa tokko haga dhaabbate kan guute miidiyaan keelloo ayyaana waggaa tokkoffaa kabajachuu deema. Keelloo miidiyaan ol guddachuu barbaada. Keelloo miidiyaa kan warri hundeesse warra akka Fitsum faati, warra akka Kiyya Sanyii faati, warri isaan wajjin hojjetan nama hedduutu duuba jira kan akka Abdulrazak Kadir Duube. Warri kun miidiyaa kana boqonnaa ittaanutti ceesisuu fi Oromoon miidiyaa kan abbummaan fudhatee nu gargaaruu qabdanicha jiran sagantaa guddaa qopheeffatanii jiran har'a magaalaa Washington DC keessa sagantaan kun karaa keelloo miidiyaatiin guyyaa guutuu darbuu ta'a. Keelloo miidiyaanis waan qabdaniin nu bira dhaabbadhaa nu gargaara. Yeroo ammaan tanatti sagaleen miidiyaa kan Oromoo tahanii hedduun isaanii ugguramanii jiranitti yeroo OMN cufamee jirutti yeroo miidiyaan Habashaa duula hamaa maqaballeessii uummata Oromoo, saba Oromoo, Oromiyaa, qabsaa'ota Oromoo, hayyoota Oromoo, hidhamtoota siyaasaa Oromoo irratti bananii yeroo miidiyaan mootummaatiif Habashaa Oromoo gandaan amantiin loqodaanii qoqooduu barbaadutti yeroo Oromoon yakka sanyii duguuggaa hojjetee mootummaan duula hamaa irratti banatti miidiyaa gosa kamiiyyuu jabeessuun miidiyaa gosa kamiiyyuu bira dhaabbachuun miidiyaa gosa kamiiyyuu jajjabeessuun akka malee barbaachisaa waan taheef keelloo miidiyaa bira dhaabbadhaa haamilee nu ta'a jechaa jiranii. Karaa kanaanii yaamicha warra akka isin simattanii keelloo miidiyaa gargaartan abdacha. Keelloo miidiyaan yaamicha lambummaa, yaamicha sabummaa, yaamicha sabboonummaa, yaamicha qabsoo uummata Oromootti dhiyeessee jira. Qabsoon Oromoo keessatti miidiyaan nan barbaachisa. Miidiyaa jechuun humna, miidiyaa jechuun qarooma, miidiyaa jechuun hidhannoodha, miidiyaa jechuun qawweedha, bombiidha. Miidiyaan hidhannoo waan taateef hidhannoo tokkichi uummati Oromoo hidhatee ittiin jiru yookaan ammoo qawwee tokkichi uummati Oromoo qabatee jiru irra hiikuu fi OMN cufanii jedhanii warri hojjettoota miidiyaa kana. Keelloo miidiyaan miidiyaa dhaloota qubeeti, miidiyaa qarreeti, qeerroon maallaqa ofii walitti buustee gargaarsa tokko malee dhaabbii waan taateef har'a ammoo jechuun miidiyaa kana bu'aa isaa waggaa tokko oli kadhadhamaa baatan irratti hirmaachuun yookaan dhagayuun yookaan daawwachuun har'a ammoo guyyaa abbummaa keessan miidiyaa kan gargaaruun ibsattanii jechaa jiranii karaa keelloo miidiyaa kanallee waan qabdan irra buusaa isin jechuu barbaanna. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo kunin dhaamsa guyyaa har'aati. GoFundMe abukaatoo seeraa Jawaar Mohammadiitii fi warra biraa ka hidhamee ka itti gargaaruu fi akkasumas keelloo miidiyaa waan qabnuun ka itti gargaaru ta'uu deema jechuudha. Amma gara oduu guyyaa har'aatti dabarraa. Oduu guyyaa har'aa oduun baay'ee dheeratee deetanurraa dhumataa jedhan namni gaggabaabsinaan jedhanii gaggabaabsaa deema. Oduu warri barbaadan ammoo sa'aatii feetanitti yuutuubii gubbaa jira, feesbuukii gubbaa jira, dedeebi'a dhagaya jechuun hagi dandisanii ture daqiiqaa 10 dhageeffadha keessa baha. Yeroo biraatti deebi'a daqiiqaa 10 dhageeffadha. Oduun kun kan inni oduu qofaa miti wanni anasitti dhiyeessu kun oduu takka gabaasa 2 xiinxala 3 oduu news gabaasa reportage xiinxala analysis wasadeen kanatti walitti dhiyaatu. Oduu daqiiqaa 20 daqiiqaa 30 adoon taane oduu gabaasa xiinxala daqiiqaa 30 odoon taane sa'aatii tokko guutuu dhiyaata. News hour sa'aatii oduuti wanni kun oduu sa'aatii tokko guutuu deemudha. News hour waan taateef news houriin ammoo jechuun oduu qaba, xiinxala qaba, gabaasa qaba. Kanaaf akkasichoota ittiin ibsu hin qabu jedheera pirezidaantiin baankii kana bal'ina oduu kanallee hin qaba. Karaa biraatiin ammoo pirezidaantii baankii kana gubbaatti warri habashoota dhiibbaa guddaa dhaqqabsuun baankii kan keessa warri hojjechaa jiranii ka Oromoo moggaatti qabuu fi carraaqamaa jira. Gabaasa kanallee hin qaba.
Oppiidiyoon yeroo ammaan tana mormii dargaggoonni Oromoo biyya guutuutti yaamanii keessattuu uggura tajaajila geejjibaa lagachuutii fi uggura dinagdeetiin kan miidhamte siyaasa miidhama kanarra of dandamachuu fi olola afaan fajjii afaan Oromoo afaan federaalii tahee yookaan ammoo afaan Oromoo afaan mootummaa hojii kaa federaalii caffeen godhuuf jechuudhaan olola haarawaan gabbaatee jirti. Naannoon Tigraay filannoo baranaa geggeessuu fi heera jijjiirrattee jirti yookaan fooyya'insa heeraa gootee jirti. Kunis hangafoota oduu har'aati gara matoota oduutti dabarra. Sadarkaa addunyaatti biyyoota Awurooppaatii fi Ameerikaa kaaba adda addaa keessatti kan qophaa'e hiriirri mormii dubartoota akkaan milkaa'aa geggeeffamaa jira. Hiriira mormii kan keessatti dhaadannoon mootummaa Abbaa Irree Abiy Ahmed balaaleffatame hedduutu dhagahamaa jira. Balaaleffannaa kan keessa mootummaan Itoophiyaa dubartoota gudeedu akka meeshaa waraanaatti itti fayyadamu kan akka inni dhiisu gaafatanii jiranii. Mootummaan Abiy Ahmed mootummaa Abbaa Irreeti. Hidhamtoonni Oromoo haal duree siyaasaa tokko malee gadhiifamanii mootummaan mani barnoota bakka itti baratanii malee bakka hidhaa miti. Nafxanyummaan diinaa Itoophiyaati. Mootummaa Abiyyi wajjin dura dhaabbannee ofirra buusna. Mootummaan kun nafxanyaan irratti hin deebisini. Mootummaan kun mootummaa Abbaa Irreeti. Mootummaan kun badhaasii Noobeelii isaa hin malu. Mootummaan Abiy Ahmed kun waraan uummata Oromiyaa irratti bane hadhaabuti. Mootummaan kun adda durummaan miidhaa dubartootaa fi ilmaan Oromoo irratti dhaqqabsu hadhaabuti. Mootummaan kun mootummaa alagaati. Abiy Ahmed gantuudha. Abiy Ahmed hojjettoota hayyoota Oromoo kan qabde haala dure tokko malee gadhiisi. Abiy Ahmed uggurri OMN irratti goote kan dogongoraati kan jedhamuu fi dhaadannoolee gurguddoo mootummaa Abiy Ahmed balaaleffatu dhageessisaa oolanii. Hiriira mormii kana irratti dhaadannoo dhageessisaniini badhaasa Noobeelii mootummaan Abiy Ahmed sadarkaa addunyaattu argatellee kan isaa hin malle mootummaan Noobeelii argate akkam uummatuu fi gaagaa uummatuu fi ijjeesaa uummatuu fi miidhaa jechuudhaani Abiy Ahmed qeeqanii jiranii. Warri Noobeelii kennee fi faawundeeshiniin Noobeelii kan biyya Osloo Noorweey jiraatullee tarkaanfii isaa keessa deebi'ee ilaaluun kabaja isaa hin malle kan argate muummicha ministeera Abiy Ahmed kabaji akka irraa mulqamuu qabu. Hiriirri dubartoonni magaalaa Noorweey gudditti Oshlootti qopheessan irratti dubbatanii jiranii. Dubartoonni magaalaa Noorweey keessattuu hiriira kan qopheessan lakkoofsan baay'ee yoo tahani wayaa aadaa Oromoo uffachuun miidhaganii mootummaa Abbaa Irree kan balaaleffatanii jiran. Hiriira kan keessatti dubartoonni xixiqqoon dubartoonni ulfi qaban maanguddootaa fi namoota umrii adda addaatu hirmaate. Hiriirri kan dubartiin qopheessitu malee dhiirilleen bifa adda addaatiin keessattuu hirmaatee jira. Hiriirri biyya Noorweey magaalaa Oshluutti godhame. Miidiyaa biyya suni xiyyeeffannaa akka argatellee himamee jira. Gaazexaan biyya Noorweey dhimma kana adda durummaan barreessaa jirani. Hiriirri biyya Jarmanii naannoo kibbaa magaalaa Nuurenberg keessattuu qophaa'es kan dubartoonni Oromoo qopheessanis dhaadannoo adda addaa kan mootummaa Abiy Ahmed balaaleffatuu fi hidhamtoonni siyaasaa Oromoo haala dure tokko malee hidhaa akka gadhiifamanii fi abbaa biyyummaan Oromoo kan mirkanaa'uu gaafate. Magaalaa Nuurenberg keessatti bifa milkaa'aa ta'een gaggeeffamee jira. Hiriira kan gubbaatti dubartoonni naannoo Jarmaniitii fi akkasumas Oostiriyaa fi biyya kibba ollaa Jarmaniitti argaman irraa dhufanii hirmaannaa guddaa godhanii jiranii. Hiriirri biyya Jarmaniitti qophaa'e kunini pireesii Jarmaniitiin dhageettii guddaan argachuutu himama. Miidiyaan Jarman kan televezyiinii kan gaazexaatii fi kan reediyoo hiriira guddaa dubartoonni Afrikaa bifa aadaatiin miidhaganii godhan kana akka gaarii himuun mootummaan Abbaa Irree Abiy Ahmed kan Noobeelii badhaafame uummata Oromoo ijjeesaa jira. Uummati Oromoo biyya Jarmaniitti argaman keessattuu dubartoonni ijjeechaa dubartii fi daa'imman gubbaatti raawwatan balaaleffachuudhaan hiriira bahan jechuudhaan miidiyaan Jarmanii gabaasee jira. Hiriirri kunis magaalota Awurooppaa kan adda addaa keessattuu kan gaggeeffame yoo ta'u asii mataan dureen oduu biraa akka jettutti sochiin qeerroon Oromiyaa qoqqobbii dinagdeetii fi uggurri geejjiba mootummaa Abiy irratti godhaa jirtu akka malee milkaa'uutu dhagahamaa jira.
milkii kana kan mul'isu guddinni baankii daldalaa Itoophiyaa galmeessee kan barana akka malee xiqqaachuun pirezidaantii baankii kana kan tahe obbo Abbee Saannoo akka malee gaddisiisutti himama. Baankiin kunini guddinni bara kana galmeesse guddinni bara 2019 2020 kunini takka guddina akka malee gadaana guddina akkasi takka argee hin beeku jechoota ittiin ibsuu hin qabu jedhera pirezidaantiin baankii kana Abbee Saannoo. Baankiin kunini bara baajetaa 2019 2018 tti galii odoo hin taane bu'aa yookaan ammoo jechuun bu'aan inni buusu birrii biliyoonii 1.8 argachuu fi karoorfate san keessa biliyoonii 14 qofa kan argate. Kun jechuun galiin baankii kana kan barana persentii 64 yoo ta'u baankiin kunini karoora isaatiin akka malee gad argatee kan ta'u hedduu hima. Bara darbe keessa baankiin kunini galiin inni argate bu'aan inni buufate galii odoo hin taane piroofitiin inni argate birrii Itoophiyaatti biliyoonii 15.8 ture. Bara kana immoo irra deebi'a biliyoonii 14 ti. Karoora baankii kana biliyoonii 21.8 argachuu fi kan carraaqame yoo ta'u galiin baankii kana bu'aan isaa piroofitiin isaa jechuun kan inni buufate akka malee gad bu'aadha. Persentii inni karoorfate dhibbentaa keessaa 64 qofa kan inni argachuu danda'e. Rakkoo kanaa fi maddi guddaa tahee kan himame maamiltoota baankiin kun argachuu danda'uu barbaadu keessa karoora isaatiin maamiltoota persentii yookaan ammoo dhibbentaa keessa 85 qofa argate. Baankiin kun inni baasii inni baasuu fi karoorfate bara kana birrii biliyoonii 42.5 ta'ullee baankii kana baasiin isa dabaluudhaan birrii biliyoonii 54.7 tahee jira. Baankiin kun yeroo kanatti akka malee miidhamaa jiraachuu isatti dhagamaa jira. Baankii kana kan hoogganaa ture namni Oromoo Baacaa Giinaa kan jedhamu bara darbee baankii kana keessatti jijjiirama riifoormii hedduu godhuu fi carraaqee kan ture yoo ta'u warri mootummaa Habashaatii fi nafxanyaa Abiy Ahmed kana dhuunfatanii isatti gammachuu waan dhabaniif namticha kana achi deemsanii ambaasaaddara Morookoo magaalaa Raabatitti tahee muudamee jira. Oduu baankii kanaatiin walitti qabatee baankiin kunini galiin isaa akkasii gabbu'uun isaa mormiin qeerroo Oromoo kan lagannaa baankiitii fi inshuraansiitii fi dhaabbilee mootummaatii fi miidiyaa Itoophiyaa irra caalaatti inni miidhuu danda'u dubbatamaa jira. Bifa kanaan qeerroon Oromoo mormii yaame ka baankii kana lagachuutii fi jaarmiyaalee mootummaa waliin jiranii waliin hojjechuu diduu kunini irra caalaa galii fi bu'aa baankiin kun argatu gabbuusuu danda'a jedhamee jira. Keessattuu yeroo ammaa kana guddinni maamiltoota baankiin kun yaade kan gabbu'aa ta'uu kan dubbatan xiinxaltoonni kun warri mormii Oromoo keessa jiranii uummati Oromoo baankii kanatti fayyadamuu dhiisee maallaqa baankii kan keessa baafate jennaan irra caalaa bu'aa baankii kanaatiif galii isaa miidhuu akka danda'amutti himamaa jira. Yeroo ammaan kana mormiin sochii Oromoo ka ogguraa tajaajila geejjibaatii fi akkasumas ka qoqqobbii dinagdee bu'aa kanaa fi kanaan wal fakkaatan buusaa jira jechuudhaani qeerroonii fi qarreen Oromiyaa keessatti waan labse waan jalqabe ka qoqqobbii dinagdee cimsee akka itti fufuu qabutu dubbatamaa jira. Baankiin kunin yeroo ammaan tana rakkoo galii qofa osoo hin taane rakkoo manajimentii hamaallee keessa seenee jira. Boordii baankii kana walitti qabaa kan tahe Teklawald Atnaafuu kan jedhamu yeroo ammaa kana pirezidaantii baankii kana lammii Oromoo kan tahe Abbee Saannoo wajjin wal dhabaa hamaa keessa seenaa jirani. Teklawald Atnaafuu nama Habashaa yookaan nama Amaaraa yoo ta'u Abbee Saannoo nama Oromooti warri kan lamaan jidduutti akka malee wal dhabattu jira. Wal dhabii warri wal dhabaa jiru kun muudamaa hoggansa baankii kanaa kennamu irratti ta'utu hima. Kanaan duratti hoggana baankii kanaa kan ture Baacaa Giinaa hoggansa keessa kan ture boordii baankii kanaatii fi akkasumas manajimentii sadarkaa guddaa warri jiranii warra Habashaatii fi warra sabaaf sablammii hedduutii fi akkasumas bakka bu'oota uummata Oromoo wal qixeessuuf yoo carraaqutti Baacaa Giinaa gubbaa miidhaa yookiin dhiibbaa godhamanii akka inni hojii gadhiisu godhame.
Hoogganaan baankii kana Abbee Saanoo akka inni jechuun jijjiirama godhuu gaafatamee warra Habashaa kana gaafii isaan irra dhufte hedduu isaaniitiif deebii kennuu carraaqaa jiraatullee warri ittiin gammanne guutumaa guututti hooggantoota Oromoo baankicha keessa jiranii akka isaan keessa baafamanii fi ilaalcha Itoophiyummaa warri qabuun akka bakka bu'anii dhiibbaa guddaa godhaa jiranii. Baankiiwwan kun keessattuu bakkoota murteessoo jedhaman keessatti namni Habashaa yookaan namni Itoophiyaa akka ramadamuu fi pirezidaantii baankii kanaa kan tahe Abbee Saanoo gubbaatti dhiibbaa gochaa jirani. Yeroo ammaan kanatti Abbee Saanoo gubbaatti warri dhiibbaa guddaa godhu walitti qaba boordii baankii daldala Itoophiyaa kan tahe Taklawaldi Atnaafuu fi akkasumas itti gaafatama yookaan ammoo hoggana baankii biyyaalessaa yookaan naashinaal baankii kan tahe lammii Amaaraa Dr. Yinnegar Dasee ta'utti dubbatamaa jira. Haala ammaan tanaatiin tajaajili liqii kan kennamu, tajaajili biizinasii kan kennamu, tajaajili adda addaa kan kennamu namoota Habashaatiin hoogganamuu qabaa jechuudhaani dhiibbaa guddaa hooggana naannoo Oromiyaa kan dhufe Abbee Saanoo gubbaatti godhamuutti jira. Kanaan walitti qabate baankiin kunin caasaa hojimaata haarawaa diriirsuu qaba. Restructuring and redistricting jedhama jechuun caasaa bulchiinsaa fi caasaa lafa gubbaa haarawaa godhachuu qaba. Bifuma kanaan baankiin naannoo kaaba Oromiyaa jiranii kan naannoo akka Shawaa kaabaa fa'aati kan naannoo Shawaa bahaa fa'aati jiranii baankiin kunin bifa caasaa haarawaa diriiruun baankii naannoo Amaaraa jalatti buduun hoogganamuu qaba yaadni jedhamu bal'inaanuu kahee pirezidaantiin baankii kana Abbee Saanoo Dayyaate kana fudhachuudhaan baankiin akka Salaalee jiru Fiichee fa'aatti argamanii Aliidooroo fa'aatti argamanii Kuyyuu fa'aatti argamanii baankiilee magaalota Shawaa bahaa kan gara kaabattuu argaman yookaan gara bahattuu argaman hedduun isaanii baankii Dabra Birhaan naannoo Amaaraa jalattuu akka tajaajila liqii argachuutii fi tajaajila maamilummaatiif achi jalattuu galu godhamuu fi carraaqqitu jira. Naannoon Amaaraa afaan Amaaraatiin hojjetti. Naannoon Oromiyaa immoo afaan Oromootiin hojjetti. Baankiin kun afaan inni hojjetamu hin beekamu. Haa ta'uutii malee warri Oromoo kun naannoo Amaaraatti deemee tajaajila kan afaan Amaaraatiin argachuun rakkisaadha. Warri hooggantoonni naannoo Amaaraa kun ammoo maamiltoota baankii Oromiyaa kan gubbaatti loogii godhuu danda'an jechuudhaan falmii guddaatu kahaa jira. Yeroo ammaan kana baankii daldala Itoophiyaa keessa rakkoon jirtu kan fakkaata. Oduu karaa biraatiin mootummaan Itoophiyaa dinagdeen rukutamaa jiraachuun isaa baankii Itoophiyaa kan daldalaa kan gubbaatti yookaan ammoo baankii daldalaa Itoophiyaa gubbaatti miidhaa hamaa qabaachuutu dhagahamaa jira. Baankiin kun yeroo ammaan tana waldaalee fi jaarmiyaalee mootummaatii fi liqii gurguddaa kennee liqiin inni kennaa jiru kun baankii kana dadhabsaa jiraachuutu himamee jira. Baankiin kun haga ammaan tanatti maallaqii kaampaanota mootummaa gurguddoo ta'aniif inni liqeesse birrii biliyoonii 412 fi miliyoonii 500 liqeessee argachuu akka dadhabetti hima. Baankiin kun liqii kana kan inni kenneef waldaalee mootummaa Itoophiyaa kan akka waldaa baabura Itoophiyaa kan Jabuuti waldaalee karaa Itoophiyaa hojjechuu gubbaatti bobba'anii qondaala karaatii fi waldaalee investimentii yookaan jaarmiyaalee investimentii kana elektirikii gubbaatti bobba'anii fi koorporeeshinoota sukkaaraatii fi waldaalee mootummaa kana gurguddoo kanaan dura bara wayyaanatii fi amma tanatti bara biltsiginnaa liqee gurguddaa biiliyoonotaan lakkaa'aman baankii daldalaa kan irra liqeeffatanii kaffaluu dadhabuutti hima. Yeroo ammaan tana liqeen mootummaan Itoophiyaa karaa Jabuutii Finfinnee hojjechiisuu fi liqeen mootummaan Itoophiyaa daandilee gurguddoo hojjechiisuu hedduun isaa bilchaatee dhalli liqee kana gubbaattu ammaan tana akka deemaa jirutti kan mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaa kana hanqina doolaarii irraa kan qabu liqii Chaayinaa kana baasuu fi akka inni rakkachaa jiru maddeen Finfinnee irraa gabaasanii. Mootummaan kun kan liqii kaffaluu dadhabe karaa biyya alaa irraa gargaarsa dhufaa jiruu fi akkasumas biyyi maallaqni liqii fi arjoomanii godhamanii dhabamuun isaatii fi biyyi keessatti fooyyeffama kan naannoon Tigraay boordii filannoo mataa ofii dhaabbachuudhaan akka filannoo godhachuu dandeettu kan godhudha. Sirni filannoo akkaataan sagaleen itti kennamuu fi akkaataan mootummaan itti hundeeffamu
keeyyattii 42 muraa xiqqaan 2 ka heera mootummaa naannoo Tigraay kan dhimma filannoo ilaalu geeddaramuutu himama. Bifuma kanaanii mootummaan naannoo Tigraay ammaan tanarraa kaasee kan inni ittiin bulu kanaan durattuu ka hojii irra oole kan mo'atan yookaan ammoo paartiin injifate sagalee hunda argatu osoo hin taane kan paartii wal makaa akkini ta'etti himama. Kun jechuun maali? Kanaan dura paartiin mo'ate sagalee hundayyuu argata. Filannoon Itoophiyaa kun first past the post election system jedhama. Kanaan dura mo'ataani waa hundayyuu argata. Kan ammaan tana dhibbantaa keessa harki 80 paartiin mo'ate ni fudhata. Dhibbantaa keessa harki 20 ammoo paartii biraa wajjin kan inni qoodatamu godhama. Kun jechuun filannoo sirni filannoo wal makaa jedhama. Sirni filannoo wal makaa kana naannoo Itoophiyaa keessa kan jalqaba hojii irra oolchite naannoo Tigraay ta'uudha. Kun jechuun falmitoonni carraa paarlaamaa mootummaa naannoo Tigraay seenanii bulchiinsa mootummaa keessatti hirmaachuu akka danda'anii balbala kaabanuufi. Kanaan duratti caffeen mootummaa naannoo Tigraay bakka bu'oota 152 kan qabu yoo ta'u filannoo ammaan tana dhuftuuni haala jechuun jijjiiramaa heera naannoo Tigraay kanaanii miseensonni caffee paarlaamaa naannoo Tigraay sagalee nama 190tti ol guddachuutu dhagahama. Paartiin naannoo Tigraay bulchu kunni geeddaramsa heeraa yookaan ammoo fooyya'insa heeraa godhame kanaanii boordiin filannoo naannoo Tigraay illee hundeeffamee jira. Boordiin filannoo naannoo Tigraay kan hundeeffame kunni hoggantuus filatee jira. Aadde Muluwarq Gabrahidaanii hoggantuu boordii filannoo naannoo Tigraay ta'uudhaan muudamtee jirti. Paartiin naannoo Tigraay hogganu kun yeroo ammaan kana jijjiirama akkasii fiduudhaan boordii filannoos akka caffeen naannoo Tigraay filatu godhuudhaan akkuma isinitti hime namni Aadde Muluwarq Gabrahidaan jedhamtu hoggantuu boordii kana taatee jirti. Boordiin kunin filannoo baatii fulbana keessa gaggeeffamuu deemutti jiru. Kanaaf paartii mormitoota ta'anii warra dorgomuu barbaadanii fi akkasumas dhuunfaadhaan nama dorgomuu barbaadan galmeessee jira. Bifuma kanaan paartii filannoo kan gobbaatti hirmaachuu barbaadan 5 fi dhuunfanii warra dorgomuu barbaadan nama 11 galmeessuullee dubbatee jira. Paartiin Areena jedhamuu fi paartiin Tigraay Democratic Party yookaan ammoo paartiin Dimokiraasummaa Tigraay filannoo kan gubbaattu akka hin hirmaannillee dubbatamee jira. Yeroo ammaan kana naannoo Tigraay fi mootummaa federaalaa jidduutti filannoo godhannaa dhimmi jedhu kan naannoon Tigraay akka ajandaatu laf kaa'ee wal dhabaa uumee jira. Filannoo godhachuu akka hin dandeenyee fi filannoon kun inni godhamnaan mootummaan olaantummaa heeraa kabachiisuuf akka dirqamu xalayaan mana marii federeeshinii torban darbe keessa barreeffama akeekkachiisee jira. Boordii filannoo qofatti filannoo godhuu danda'a. Yeroo koronaa kanatti naannoon Tigraay filannoo godhuu hin dandeette jechuudhaan boordiin filannoo Itoophiyaa akeekkachiisee jira. Muummichi ministeeraa filannoo kanaaf jecha mootummaa Tigraay wajjin waraana seenuu garuu bara dhufu naannoo Itoophiyaa akka gadafaan wajjin filannoo haa goonutu waggaa tokkoo fi nu obsa aangoon keessan itti fufaa jedhe dubbatullee waggaa tokkoon dubatti filannoon godhamuuf Itoophiyaa keessatti karoorfamee hin jiru. Kun dubbii sobaa yookaan dubbii dharaati jechuudhaan mootummaan naannoo Tigraay yaamicha Abiy Ahmed dhiyeesse kanaaf fudhatama dhabsiisee jira. Yeroo ammaan tana mootummaa naannoo Tigraayitii fi mootummaa federaalaa jidduutti walitti gaarreeffannaa hamaatu jira. Mootummaan naannoo Tigraay filannoo baatii fulbana 2020 qopheeffannee yookaan geggeessuun irraa wanti duubatti nu deebisu hin jiru jechuudhaan yeroo ammaa kana ibsaa jira. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo tamsaasii keenya akka oduu magaalaa Seenpoolii kutaa Minisootaa irraa karaa Feesbuukiitii fi Yuutuubiitiin isin darbu itti fufee jira. Oduu dhumaa irra dhaqqabne jirra. Yeroo ammaan tana kan muudamee jiru mootummaan naannoo Oromiyaa filannoo akka godhu dhiifama. Mootummaan naannoo Oromiyaa afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalii akka godhe yookaan godhu deemee dubbachaa jira. Kunin mormii uummanni ammaan tana kaasaa jiranii kana kallattii dabsuu fi mootummaan kunin mootummaa hojjechaa jira. Mootummaa jabaa ta'uu fakkeessuu fi diraamaa kijibaa ka qophaa'e ta'uutu hima. Gaafii fi deebii miidiyaa OBN qophii dubbii jabduu ka jedhu daayireektara OBN ka ta'e Asraati Zinaaboo Asraati wajjin gaafii deebii godheen pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalii ta'ee jira jedhamee yoo gaafatametti. Dubbii kana kallattiin deebisuu dhiise afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalii godha kaa jedhame nusun bira kutuudhanii paartiin keenya paartiin biltsiginna afaan 5 afaan hojii paartii biltsiginna godhee jira jechuudhaan dubbata jira.
afaan shanan afaan hojii biltsiginnaa ta'an jiran afaan Oromoo, afaan Somaalii, afaan Affaar, afaan Amaariffaa fi afaan Tigiriinyaati. Dubbiin gaafatame afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalii ta'ee jira jedhamee kan gaafatame yoo ta'u, cunduurii pirezidaantichi naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa gaafii kana kallattiin deebisuu dhiise afaan Oromoo afaan hojii biltsiginnaa ta'ee jira jedha dubbata jira. Haa ta'uuti malee biltsiginnaan guyyaa guyyaan afaan itti hojjetu kana nu beeku afaan Amaaraatidha. Karaa biraatiin ammoo dubbiin sun ta'uu diddee jennaan mootummaan naannoo Oromiyaa afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalii akka ta'u caffeen Oromiyaa seera dabarsa jechaa jiranii seera dabarsuu fi caffeen Oromiyaa aangoo hin qabu aangoo qabu paarlaamaa federaalii jechuudhaanii kan jechuudhaanii dippiloomatiin mootummaa Itoophiyaa olaanoon duraanii Dr. Biraanee Masqal Abbabaa sanyii dubbatee jira. Caffeen Oromiyaa akka tokkotti seera qabaachuu danda'a. Akka inni seera ittiin qabaachuu danda'u yoo Finfinneen abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneesse afaan hojii kan bulchiinsa Finfinnee yookaan immoo afaan hojii naannoo Finfinnee qaama Oromiyaa waan taateef afaan Oromoo akka hojiitti akka tajaajilu danda'a garuu afaan hojii mootummaa